Olmaan kee baay'eedha kanaatiin naaf goote hangaanan jedhamu kanaatiin naaf oolte yoon deebisuu baadhee gatii kee abbaa koo baay'ee mitfaaruu fi fudhu galata koo. Olmaan kee baay'eedha kanaatiin naaf goote hangaanan jedhamu kanaatiin naaf oolte yoon deebisuu baadhee gatii kee abbaa koo baay'ee mitfaaruu fi fudhu galata koo. Yoom nagattee beektaa yaada kee abbaa koo gammachuu isaa dhugaa naaf laattee lubbuu koo ani si qabadhee darbee waan hundumaa kan kee na taasiftee na qabdee hanga dhumaa. Olmaan kee baay'eedha kanaatiin naaf goote hangaanan jedhamu kanaatiin naaf oolte yoon deebisuu baadhee gatii kee abbaa koo baay'ee mitfaaruu fi fudhu galata koo. Ana fayyisuudhaaf naaf jettee dhiphatte fannoo dhaabatte anaaf waraanamte waa'ee kooti jettee lubbuu kee naaf laatte dhiiga kee lolafte ana boqachiiste. Olmaan kee baay'eedha kanaatiin naaf goote hangaanan jedhamu kanaatiin naaf oolte yoon deebisuu baadhee gatii kee abbaa koo baay'ee mitfaaruu fi fudhu galata koo. Deebuu koo na baastee bishaan koosaa dhugaa beeloof naaf laatte nyaata keessa miirraa ani hin dheebodhu hin beela'u amma kan lafarraa miti fudhee kan samiirraa. Olmaan kee baay'eedha kanaatiin naaf goote hangaanan jedhamu kanaatiin naaf oolte yoon deebisuu baadhee gatii kee abbaa koo baay'ee mitfaaruu fi fudhu galata koo. Jaalala isaa dhugaan ati na jaalatte osoo hin sassaatiin hunda isaa naaf laatte abbaa kan akka kee eessatti argatu galatoomii gooftaa maqaan kee ulfaatu abbaa kan akka kee eessatti argatu galatoomii Yesuus maqaan kee ulfaatu
abbaa kan akka kee eessatti argatu galatoom Elshaadaay maqaan kee haa ulfaatu